maal seeta biyyattii sana keessatti biyya keenya aadaa siyaasaa bartamaani adeemsa wayii butanii deemaniitiin faayidaa aangoo fi ittiin tursiifachuudhaaf oolchuun baratameera. Proclamationii komishinii kun ittiin ijaarame hojii wal qabatee sani asiin immoo adeemsa komishiniin kun geggeessaatiin jiru biyyoolessaa jedheetiin deemu irratti rakkoo qabna. Mariin biyyoolessaa kun jalqabarraa kaasee hunda galeessaa akka ta'u, hunda hirmaachisaa akka ta'u, loogii tokkoon ala humnoota siyaasaa biyyattii tanaa hirmaachisee rakkoolee siyaasaa biyyattii tana nama bu'uurarra ijaarsa biyyaatirraa kaasee waan jiran akka furuu danda'u proposaalallee dhiyeessineetiin ture. Komishiniin hundeeffameetiin jedhe bakka bu'ummaan isaa loogiirraa bilisa ta'eetiin of danda'eetiin mootummaafis paartiilee morkattootaafis